carota live senu barbadanef stremiari din code sinif ergo de formata ajaiba kawati sinif beje chuda stepia nemme siniti mukana yokan kutantate hal masalpan live sim rendi tanje chuda kanawan tevi stepia kana gutachu qabdanje chuda hordofota tiya wannam ni heddu nisa live senu barbade live kuma tokol sera youtube kiset senu hindan danje chuda garo sistema ma asha marka hone ka wajamto tab yalatamto ta hordofto ta channel ak ya mart ke sam bakajirta nagen ki kan ka baja kan yala simbrana fa ka wisininje da warota live senu barbadanef stream yari din code sinif ergo de formata ajaiba kawati sinif beje chuda stepia nemme siniti mukana yo kan kutantate hal masalpan live sim rendi tanje chuda kanawan tevi stepia kana gutachu qabdanje chuda hordofota tiya wannam ni heddu nisa live senu barbade live kuma tokol sera youtube kiset senu hindan danje chuda garo sistema manusinti mukana yo faydamtan zero subscribe kawatani senu dande tanje chuda kanafi system ni kun karale lamanje raje chuda kanamarano karato applicationi birat inje chuda kan intin senu sindan desus jira kama channel ke sayin rasin gutatani hinjire sera san kan gutachu qabdanje raje chuda kanafo sera kanai gutanne boda live ke na zero subscribe kawani senu hala itun dandesu isin agar sisa isin bersisa hor dokto tatiya kana prosake wajin turti gari sinje da prosaka haga duma by step step in haga duma yo kan hor doftan tay hala salpan irahu battani tfeedam tanje den yada kana fi sir to kofan chula isin barbaache su to kofa channel ke san verify gochu kabdanje chula verify ekagotani boda stepi to kofani fitani stepi lamma fani verification jidama stepi to jidami jiraje chula sir youtube ke satti sira halaman ega fitani boda subscribe shantamas kulanis shanis kabatani seemran ne tanje chuda sira haray amma youtube ro amma kana bas je chuda kana fo waram sensesu sindiru sira kalaman hingu tanne kana sira kalaman gutachu qabdani je chuda kara salbada kuni by app to kulle isin himbar bachisu kara salban kara kana gutatani yo kanje tantate hala salban live sentani yero gabatti wach hawre ke sang gutachu kan isin dan desisu je chuda inni lama fanje chuda api kanabufatanje chuda ega sira kalaman bufatani boda api kanabufatan api fun kan isin gargaruf akka isin video kesan warabdani tije chuda sura kesan sohim mulusin adion jawala kesan kesan mobile chuda mobile kesan kesa warabdani wan fitan agar sisu video barbadan itin agar sisu video barbadan tabachisu kan itin dande tanje chuda garu dursa sera laman verify fi verification step 2 kanje da mukan e gota tani boda isin gargara waro ni verification akada et gota tani beine verify fi akada tu tani beine video isin im talaga ja ta commenti ela tem barresitani isin je chuda appin isa kana je chuda isa man kabe ande de man jurun kana je chuda isa kana matan isa as screen recorder je da man je chuda kana fi akum luftanin api kana kisa akle kiti gadi go tanje chuda ega kele go tani boda biva kanan isini basi chuda horodo so tia biva kanan ega isini basi boda biva live kanje kana kara duma kana ratti inarga sanje yata hala kanan isin ega irati kele gotani boda hala kanan isin ibasi jichuda filanno afurkan isin ibasi ega isin ibasi boda baka life jiru kan irati kele gotani eka life e kele gotani boda choose a life
pilaatifoorm isinii jedhee haala kanaan isiniif baase jechuudha. Yuutuubiin seenuu barbaadde immoo laayivii kee feesbuukiin seenuu barbaadde jedhee isin filachiisa. Isin yuutuuba keessanii waan seenuu barbaadaniif yuutuuba keessanii irratti kiliik gootan jechuudha haaluma salphaan. Eegaa haala salphaa kanaan isin kiliik gootanii booda haala kanaan isiniif baasa maayi laaf istireem wiiz as iskiriin rikoodar isinii jedha. Iskiriin rikoodarii kanaan seenuu barbaadda laayivii isin jedha. Jalatti yaada kan ka'e yaada viidiyoo kan keetii kan laayivii ittiin seenuu barbaaddu barreeffadhu isin jedha. Bakka irra maraa jiru kan jechuudha. Achitti yaada kan kee barreessite haaluma salphaan seenta jechuudha. Amma akkaataan itti seentu iddoo amma istaart laayiv bakka jedhu kanarratti kiliik goota jechuudha. Eega kiliik gootee booda haala kanaan eega kiliik gootanii booda haala kanaan isiniif baasa nama waan laayifii seenuu hin barbaanne fi irraa karaa duubas deebi'uu danda'a. Nama laayivii seenuu waan hin barbaanneef irraa karaa duubaa deebi'a jechuudha. Akkuma seenteen alla'u jechuudha. Asii fidaa alla'u qofa goota agasii seenuu dandeette jechuudha. Haala salphaan aappii kanatti lafa fayyadamtanii akka laayivii warroonni laayivii seenuu barbaadan itti fayyadamtan jedhee yaada barumsa kiyya kanarraa asumatti dhaabbata. Warri barumsi kun isin tolee laayik, sheer, sabiskiraayib gootanii wal biraan ga'uu hin dagatina isiniin jedha hordoftoota tiyya. Waan gaafii isiniif tahe kumanti jalatti naaf barreessaa. Haga barumsa biraatti walakka deebinuuf turtii gaarii nagaannaa tura.